ati dhugaa dubbataa har'a bakka argalii fi dhufte wallahi dhugaa dubbataa har'a dhagaa gasitti mana micha kana waan godhan wallahi gaafin ala jiru san jechuudha bibi yoo inni ala dhufu hatta garaa furdaa kana dabalatee tokkichitee soratti nafu abbaate haga inni taa'utti ol kan dhaabatan yoo inni taa'e ta'an amma immoo inni hidhamnaan jechuu membarii manaa taa'an inni hidhamnaan guutuun qabalee cittaamman tayoo bareetu jechuun saanii sadi nyaattee achi fiidee baatu har'a badabboo isattuu godhan hojii isaati itti baga wallahi namichi kun osoo mana dhaa jiru osoo du'ee qabrii jala gattaree jechuu jannata keessa miti jannamiin keessatti namichi kun wallahi warra asii kanan caala maal wayi Muhammad Nuur tokkicha adda waanaa godha warrumaa fi kana waanaa godha garuu immoo dhugaa dubbattee namni tokko yoo si biraa dhabame gaaf tokko rabbitu ragaa sii baya namicha arjaana mana yoo kennu asii kootii ofirraa baasee waan qabu guutuu urgufee kiishiif kennu nigdii isaan barsiisee akkaataa isaan qubituu isaan barsiisee akkaataa isaan eebbatuu akka itti kufaan lafaa ka'u isaan barsiisee abboo mana nyaataa duraan asii kaanee Dubaayin sa'aatii 2 walakkaa deemna ajmaan irraa ga Dubaay jechuu agartee as keessatti nu banee har'a manni nyaataa ajmaanii kana guutee kama seennu walii wallaalee ummanni manuma seenee waa nyaatu wallaalee baramma barumsa kana hunda isarraa argataniti Muhammad Nuur hidhamna silaa namni hidhame seeratti nama himachuu hin danda'u silaa namni hidhame gartee as deebee waa tokko kun sirrii jechuu hin danda'u hundi isii as deebitee afaan itti bantee akka waan nafxanyaatitti isa nyaatti jechuudha. Kabiroo shamarran amma warri isa himatu namichi awwaan isa wallaalee bar Arabarraa dhalate Oromoorraa dhalate Faranjirraa dhalate ummanni irraa dhalate wallaalee namichi hin bareedne miti Nuura dheeni jannata rasa fakkaata abbaatee nuti warra jirru hin faarsinu ka du'e faarsina dhaggeeffadhu ammaayyuu namichi Nuura dheeni jannata fakkaata faaxeen tun hundi kajeeltee barta tayoo inni karaa kana sechi boqees keessatti hin dhagaye nuti meeqa shortaan fuute arra jechu dayyuusa garaa ofii guuttatee bakka ga'ee lafee fi agartee shorbaa dhugee margi tarsa'u jala deemanii ka akkanaa karaa dibbeedhaan jechuu Muhammad Nuur Haaji Waleenso dhageeffadha abbaan feetana jibbi abbaan feetana jaaladhu ani faarsee bulaa miti haqarra dhaabbadheetiin faarsa fedhu mataan dhaabata fedhu hin baya fedhu biyya gala ergoni Muhammad Nuur Waleenso haala kanaan fedhu hin baya rabbiin jedhi nama gala fedhu hin du'a garuu rabbiin jedhi nama akka namicha kanaan jiru warra burkaaba yoo isin nyaate baga isin nyaate baga muka isitti naqee isin nyaate birrii miti osoo lafee caccabsee isin nyaate osoo foon keessa waddatee jechuu barbareetu tuqatee isin nyaate konkoottan saree isaa fi ayyuu billee gaafinni jiru jechuu mangistiidhaan kennattanii mataa dhungataan turre arra inni hidhamnaan itti gabbaatanii bakka hundaatti duultanii ajjeesuuf deemtan waan tokko beeka mootummaa nama badii balleesse kamuu haa adabu nama badii balleesse kamuu yoo hidhu garuu immoo rabbiin gaaf tokko nama hin baasa maa hidhamee miti namni seera cabse kamuu ni hidhama namni waa balleesse kamuu ni hidhama namni dhaganda namni maqaan isaa Tufaa jedhamu as jala jira wallahi Muhammad Nuur Waleenso Tufaa jedhama maqaan isaa Dubaay keessa jiraata Tufaa jedhama warabbal izzati weesaappii kee kanallee yoo ani hin ergine ani dhoysuun barbaadu birrii 100 waadaa seenee 50 irra naa galche ati gabbayitu Muhammad Nuur Waleenso icciitii kanaan mana hidhaa keessa jira waan ta'eef icciitii kanaan naa rukuti naan jechaa ture wallahi miliyoona tokko osoo naa kennanii ani Muhammad Nuur hin gabbeetin hin arrabsu amanen ani barukko an namummaa nama jaaladha malee birrii miti andeen gadda Muhammad Nuur Michi birri isin ragure takkitti nyaane warra birri nyaatettan birrin teessa masgidatti deema masgidatti gaa barbaadda manam chatiitan inde masgida bakka meeqatti bileera gaafini mileena sadii lama kennu sani maa kennite maan jenneen isin gaaf sin harka dhooftanii fi qoraasuma ila tokko koomantiin tokko maa jedhe beeytanii wallahi manni dhaa qoraasuma dhiiratti jedhe abboo ati dhiira wallahi zariin teellee dhiira atillee dhiira hundeen teellee dhiira kanaaf jaalattanis jibbitanis Muhammad Nuur Haaji Waleenso nama mangisti nama dhiira nama jabaadha baabaa sheriyaa dingaaf irraa dheettan eenyutu obboleessa ta'eef eenyutu ilma ta'eef gaaf masgida Shaashamannee gaaf masgida Dodolaa gaafa sheekota daddaa rakkatan eessa dheetan kaarra isatti bookkiftan baga nyaate baga isin nyaate ammallee gaafa achii bahe lafee teessan caccabsee jechuu shorbaa godhatee haa dhugu foon keessan immoo kutatee barbaree diimtutti qatee isin haa nyaatu inshaallah wa ta'ala
maal biyyaa gootan isin yoo as keessa deemtanii والله walassatu بالبلا جرى لا لا اله الا الله والله بالبلا جرى ورب الكعبه العظيم الى اسرائيل والله والله بالله بالبلا جرى لا إيه ستالي ستي مالك تنابوا الدنيا ورب الكعبه اني بكاس انجد مالي درايو اني بكاس انجد مالي درايو بر ماتي كو اتدا ببر اسم نكو اگرنا تنرا رمنے بر دیگر ساوني ما منور وليسو دیگر بر امني فدو سيگلے حق رات ميديا كنكو برتني سبا ما منور تكاد عرب سمي جدي بر بريكم دبامو بريكم دبان كبه ما منور كيكا إس عرب سا ورب الكعبة مليون إنسو birri mai sinyata jettan kana yo sofu da akka dirati bakka diratin dabate male akka kesan debe fatir jaza bufata gamana debe gurban murad milam tu gurban murad yam tas gabbay gurban murad gina hida jira lakki mota yati anduga jir sitiman anna wan satarwan gurban murad giram tu wallahi ani mamman nuri rat ani dagaila ana kuma dengadda abba ko tije inni birri na kenne bate wa rabbul kaaba abba feden satarwan abba feden satarwan ila araboda tille debite wani matin beita ole yi duran ganama ya tejechu irin jaje sai mana dage me sa bisinti mana beka kese wayta makina jaartii isa jira furan achina dawalan dage fada tiran aga isin ummata hattu taatan asra gichoro dage fada marti kesan aga gantu taatan dage fada ilman oromoti wan godini asirra nama arabsetani nama ergitan sinigale maali fondi kuntama namni gudati kan jiru bar tikkatulle gudatulle hatulle ilman oromo gargare bar masjide gargare bar wame kadarga ture gadan gafa samma olin dubatina gafa samma garana kan etani ma garana kan etani nasina ragabatani hadda bakkenya la misale namni kuni dame gayyatani tini nasoita no wonne kanan to wan kan irralle gabbe dubadde jede wa wayti ofan nakabamiyan kanabu jechuudha baay'ee dubbachuu barbaadu wallahi lazim namni keenatti qoosii mataa wal qabate namuma kenna mataa gadda jabaa keenya tokko nu keessaa yoo inni wanni jedhe balaan guddaan akka miidiyaa kanarratti hin deemne namni kuni oromoo guutuu biraa hatus iyyitus sigalee kabaja qaba qarqaaree jira buurii osoo dhumatiin irra sinii kaa ture kaadhaa sirra yaadanii fuddu jettan kan wallahi lazim dhugaartoo sitti shiishaa osoo irraan dhumatiin irra sinii kaa ture kijibdoota kanaafuu dhugaa jirtu walitti himanii waliin deemaan kijibinaa rakkatus yoo oma inni rakkatu iyyuu ta'e jechuudha wali qabdanii baasuu hin dandeettan maaliifi kabajaa fi galata oromoo biraa qaba namni birrii dhabe hin jiru sigalee dhugaan jirtu kanuma nama keessa irra gad deebitanii nama keessa nyaatina batalee ijoolleen teenne deebitanii mataa keessa irra wal nyaataa hartan Dubaay keessatti no baabaa Nuruddin keessaa mul'ate haa ta'uu dhiisi liqa qabu jalaa gori maaruuf mul'ate maaruuf si keessaa haa ta'u eegi jalaa gori biiftuu kaafteeriyaa mul'ate jalaa goru gara laafoo mul'ate jalaa goru bakka jalaa gori min jiggiraallo sigalee hattummaa kan deebat deebistanii isin turraa qabaluu danda'a gaafa inni birrii qabu maattuun jedhiin gabbaatee takkattiin ta'e takkaan qabee hidha siguura ka hadda namni mana hidhaa keessa gadi baatanii albaata waan mara carri chaalloo baay'ee dubbachuun barbaadu galatooma. Baaliyo galatoome ulfaadho. Baaliyo yaada sirrii yaada akkana barbaadu warri Dubaay keessa jettan dibbatti gabbayaatii dhugaa nama kana dubbadha. Na eegi saafi amma dhugaan jiru kanuma maal seete Oromooni hujima kennatu kana nama muddatu fi nama waa dalagatu nama beekamtii qabu nama mul'ate dhosuun amala Oromooti aadaa kenna warroonni hadda asirra baay'ee Maamman Nuur hin jeequ hundi isaa nama kaleessa isa jala hiriiree isa jala deemaa ture hundi namaa jechuudha namni isa jeequuf isa miidhuuf yookaan waan badaa isaa haasa'uuf as jala deemu hundi wallahi takka wal beekna as keessa jiraan hundi isaa nama isa jala deemee isa jala hiriiraa ture har'a ammoo Oromoon gaafni walii jaatuuf gaafni walii duultu gaafuma namni miidhameef gaafuma namni bakka wayii seene namni yoo dhiira ta'e gaafa abbaa ala jedhu sammaaf hin dubbanne itti dhufee gaafa isaa akka dhiiraa maa ajjeefne waraane eega dhiirummaan namaa jiraate eega onneen jiraate gaafa namni bakka ofirraa dubbatu hin jirre maaf dubbatan kanaaf jarana nuti garaan nu gubatee akka itti haasuuf nu dhabne kanaaf Maamman Nuur Oromaan ta'u wamaallee godhuu hin danda'an eenyullee waa isa godhuu hin danda'u guyyaa rabbi baasee hin bayaa homaa wanni dhufullee hin jiru eenyullee isaan dorgomuu hin danda'u kana beekaa dhugaan jirtu kanuma